Daawwattoota addunyaa irraa hordoftan maratu nageenyi keenya isin akka qabu ashama akkam jirtu daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork oduun sa'aatii kana qabannee dhiyaannee jirra. Oduun sa'aatii kanaan Abrahaam Biruutu isinitti hima. Qorannaa laaboraatoorii sa'aatiiwwan 24 darbanitti gaggeeffamee namoota 14 irratti kooroona vaayirasiin argamu ministeerri eegumsa fayyaa Itoophiyaa mirkaneesse. Namoota 14 keessaa 6 seenaa imala biyya alaa kan qaban 7 namoota dhibee kanaan qabamu waliin tuttuqqii kan qaban tokko immoo seenaa imala alaas ta'e tuttuqqii kan hin qabne ta'uu mirkanaa'ee jira. Warra haaraa qabaman 14 keessaa 9 Finfinnee irraa, tokko Oromiyaa irraa konkolaachisaa biyya biyyatti imalu, 3 immoo naannoo Sumaaleetti iddoo tursiisa addaa Jigjigaa nama jirudha. Tokko naannoo Tigraay irraa konkolaachisaa biyya biyyatti tajaajilu. Waliigalaan baay'inni namoota Itoophiyaa keessatti kooroona vaayirasiidhaan qabamanii 365 ga'ee jira. Dhibee kanarraa hanga yoonaa namoonni 120 yoo bayyanatan har'a namooti 4 haaraa bayyanatanii jiran. Qorannaa laaboraatoorii hanga yoonaa Itoophiyaa keessatti godhameen namoota 62,300 dhibee kana ilaalchisee qoratamaniiti jiranii. Oduu biraattiin ce'a. Hiikaa irratti waltajjii yaada ogeeyyii dhaggeeffachuuf qophaa'ee itti fufeeti jira. Kora kanarratti ogeeyyiin seeraa fi namoonni yeroo mootummaa ce'umsaa hooggansarra turan yaada isaanii dhiyeessuudhaan gorsa laachaa jiran. Namoonni tokko tokko filannoon yeroo gaggeeffamuu qaba yoo jedhan gariin marii fi waliigaltee siyaasaatu Itoophiyaa keessatti barbaachisaa jechaa jiru. Gumiin calallii heeraa Itoophiyaa waraqaa waamichaa akkuma tamsaase barruu seeraa fuula 16 kan falmii jabaa qabu qindeessinee dhiyeessinuus nu jalaa kuffisan jedhan hayyuun yuunivarsiitii Leefii Waashingtan Dr. Henook Gabbisaa sochii godhamaa jiru haqa qabeessa akka hin taanes qeequ. Hayyuu beekamaa yuunivarsiitii Finfinnee kan turan Profeesar Andriyaas Isheete immoo walabummaa miidiyaa fi filannoo yeroo weeraraa dhibee COVID-19 kanatti godhamu akka barbaachisuu yaada dhiyeessanii jiranii Guyyoo Waariyoo waa walitti qinceesse qaba. Filannoo biyyaalessi Itoophiyaa tamarsiishaneessoof caamsa bara 2015 godhamteen gareen mootummaa biyya bulchuu jechuun adduwaayin teessoo paarlaamaa Itoophiyaa harka dhibbaa keessa dhibbaan saamuun addunyaa afaan qabajeef. Sadaas bara 2015 immoo jechuun turtii ji'oota jaamboot uummati guddaan gaafa Afrikaa falmii maaster pilaanii jettu guutuu Oromiyaa keessatti itti qabsiisuun mootummaa sagalee uummata dhibba keessa dhibba argate. Hayeegi filame immoo misirroo jijaa akka jaba muddamsiisuun warrilleen ilmaan Oromoo qaqaalee rasaasaan daara baas. Dhoomerra duuf falmii waggoota furiif osoo gargarin citiin godhamaa turteen gareen Oromoo bakka bu'uun arcumme tiipelleeffataa turte Dr. Abiy Faalleen qabsoo sabaatii yoo bilisoomanii warri maqaa qabsootiin mana ba'e osoo milkaa'in jaarraa walakka lakkoofsiisilleen akkuma kan qabsoo mataatiin qe'ee deebi. Eegi sunillee duu paarlamaan koonyaaf naannoo biyyattii hundi bakka bu'uun uummata dhaabbataa jedhan warrum duraan dhibbi keessa dhibba argasuu waan taateef seeriin eeyyaman gorrabuu warri jedheen tokkolleen hin jiru. Adoo jedhanii waggaan shananeer mootummaa biyyattiitiin paarlamaaf kennam dhumachuun mootummaa maqaa jijjiiram jedhu nangoo qabateef warri saba qabsoomni jedhulleen filannoo marsjeessootiif walitti qophaa'uu jalqaban. Aramadduuf dhukkubii bara kooroona vaayirasii jedhan cabse seenuun filannoon qaragay keessa godhamtii jedha yeroon beekamneef dura seeq. Kan tolchuuf duub mootummaan biltsiginnaa ka Dr. Abiy Ahmad Ali dheeraatiin durfaamu filannoo waa'ee seereeyyamuuf jedhan keessaa furdhiyeeffachuun sullee keessa dubbii ikko seera hoomiin gare siyaasaa irratti kadhiyaattu malee fudhatama argachuun hojii seenaan. Ogeeyyi seera hayyoota wixinne richa keessatti hirmaachuun addureenee Itoophiyaa kan bocan dabalata ogeeyyiin seera hedduun propoosaal dhiyeeffachuun itti nuzaraa yoo jedhani. Dubbi hiikko seeraan barbaachifni gar hore seeriiktuutti ergan achitti immoo ogeeyyoo seera sab tokko shantaa yaadaaf ilaalchaan wal fakkaatan affeeranii gorsunuu kennaa jedhaniin hin fakkeessine fakkeeffadha jechuun xiinxalaan siyaasaa Jawaar Mohammad mormisatti keeyyaad. Gumiin calalli heer Itoophiyaa waraqata waamichaa akkuma gaggeesse naanaaf ogeeyyooti seera Oromoo waliin taane irreebsaati lama qofrafa barru seera fuul 16 kafalmi jaba akkasumas ilaalcha Oromoo bakka bu'uu galchine tur. Garuu yeroo waraqati kun itti galuu qabu yookaan submission deadline dabre jira jechuun keessa nu baasa. Harri isaa yaammataniyyuu dubbit gargalchuun mootummaa burjujjeessan ka jedhu ogeessi seeraatiif hayyuu yuunivarsiitii Waashingitaniif le Dr. Henook Gabbisaa erga tiwiitara ka pirezidaantii murtii waliigala Maaza Shannaafi waliin godmaxxansuun dubbi Jawaar fajajjabe. Cufaa fuduu marii ogeeyyiin seera gameeyyii jedhama mootummaan affeeramuun
jedhamuun irra wal qoraasuu jiran kanaan namooti tokko filannoo yeroon gaggeeffamu qabdii yoo jedhani gariin mariif waliigaltee siyaasaa barbaaches kaan immoo mootummaa Dr. Abiy Ahmad cina dhaabbachuun falma jiraachuu isaanii dubbata. Bara pirezidaantii yuunivarsiitii Finfinnee turetti muummichi ministeera duraanii Mallas Zeenaawii waliin ta'uun barattoota Oromoo adamsa ture jedhamuun barattoota yuunivarsiitii Finfinnee tabar 1990 turaniin jabduu amatamaa katurayyuun falaasama guddaan Profeesar Andrees Sheetee dubbii dhaddachiikoo seera tanirra yaadu warri mootummaa dhaga'uun feen dhangalaasuu isaatiin mormitootaan faarfamuu jira. Weerarri dhibe kooronavirus filannoo bilisaaf bilisummaa miidiyaa mirkaneessa jedhayyuu yuunivarsiitii Ameerikaatiif gorsaan olaanaan kunneen filannoon biyyaalessa isaati jedhamte akka godhamu qabdi jabeesse mormuun marii kallattii televiziyoonii faanaatiin godhama turtirra mootummaa rifache mariin dhaddachiikoo seera tunan akkuma itti fuftee jirti yaadi murteef gorsa achi dhagaa maal ta'uu danda'a gurqeessuun hordofuu jira. Koreen hojii raawwachiiftuu paartii biyyaalessaa Oromiyaa dhimmoota haala yeroo irratti ibsa baasuun rakkoo biyya mudateef yaada furmaataa gama isaatii akeekee jira. Rakkoolee biyyattii mudatan gadi fageenyaan xiinxaluu kan ibse paartichi rakkoo yeroo ammaa biyyattii mudatee jiru furmaata siyaasaatu barbaachisaa jedha. Mootummaa gorsa mana marii paartilee siyaasaatiin utubamee hojjetu yookiin consultative government hundeessutu fala ta'as jedhee jira. Ibsa haala yeroo fi yaada furmaataa paartichi dhiyeesse irratti barreessaa olaanaa paartii biyyoolessaa Oromoo obbo Muhammad Ahmadiin bilbilaan dubbifnee jirraa yaada isaanii taane dhiyaata. Rakkoo gaaga'ama jiraaf mudatee isa konstitutional crisis jennaani rakkoon konstitutional crisis kun ammoo gosa lama qaba uumaa isaatiin inni jalqabaa tokko mootummaan biyya bulchaa jiru yoo seeraaf amanamaa ta'uu baate inni kan ammoo federalistic crisis yoo jennu akka jennu yoo ta'u inni biraa ammoo iyyuu konstitutional mataa isaatiin yoo qaalawaa qabaate yookaan ammoo rakkoon tokko kan biyyattii keessatti uumamu tokko gama konstitutional saniitiin keewwanni ifatti waan sanii godhamu yookaan yoo hin jiraanne operational crisis jennuun sanidha. Kanaaf haalli biyya keenya mudate inni kun lamaanuu biyya keenyaatti yeroo ammaatti mudatee jira jennee nuti ilaalla. Rakkoo kana keessaa ammoo bahuudhaaf haalli amma itti deemamaa jiru karaa filannoowwan mootummaan dhiyaatee jiru kan karaa heerawaatiin yookaan ammoo karaa heera biyyattiitiin furmaataatiin mudaaf deemu waan hin taaneef furmaata siyaasaa barbaachisa jennee amanna. Kanaaf kaabamuun akka isaatti yaadni furmaataa yeroo rakkoon akkasii biyyattii mudatu maali jedhu furmaanni nuti akka jarmaatti xiinxalinee gaddeenee ilaalle yoo jiraate mootummaa gorsa mana maree paartilee siyaasaatti utubamee hojjetu yookaan consultative government jedhamu utubuu yookaan hundeessuun dirqamaa jennee amannaa jechuudha. Mootummaa gorsa mana marii paartilee siyaasaatiin utubamee hojjetu yookiin consultative government kan paabaa'oon akka furmaatatti dhiyeesse adeemsa mootummaa ce'umsaa yookiin transitional government hundeessuu jedhamurraa adda akka ta'e dubbatu obbo Muhammad. Sirna mootummaa consultative government jedhamu kana keessatti keessumaa dhimmoota guguddoo biyyattii ilaallatan irratti paartileen siyaasaa waloon ta'anii mari'achuun waloon kan itti murteessanidha jedhu. Hojiirra oolmaan murteelee kanneen garuu caasaa mootummaa aangorra jiruun kan raawwatamu ta'uu ibsanii jiran. Mootummaa akkasii jechuun ammoo iyyuu isa transitional government jedhamuun tootaalii garagara. Siyaasa addunyaa ammayyaa keessatti consultative government jechuun hiika mataa isaa qaba. Mootummaan waloon paartileen siyaasaatis ta'e mootummaa biyya bulchaa ture. Inni mootummaan consultative government jedhu kuni transitional government irraa wanti adda godhu paartilee hoggantoota yeroo akkasii keessatti dhimma gurguddaa imaammata biyyattii ilaallatu yookaan poolisii biyyattii ilaallatu irratti mootummaan biyya bulchaa turee fi paartileen hoggantoota irra ta'anii waliin mari'atanii wal amansiisanii itti hojiitti ce'u ta'a kanatti paartileen hoggantoota mootummaadhaaf akka gorsaatti fayyadu jechaadha. Hoggantoota ta'uu akka imaammota ajandaa gurguddaa yookaan imaammata biyyattii irratti waloon murtee laatu jechaadha. Hojii karaa gosa ammoo iyyuu taataa mootummaa duraamsine kan ta'aa jira. Yeroo wajjin turtii mootummaa gorsaan ijaaramee kana keessatti maaltu ta'amuudhaa qabaate jiru sun ifatti lafa kaa'amee jira waan ta'eef kana oolmaa gala ibsicharraa argachuu ni danda'ama jedhee yaadaa galatooma. Godina Harargee Lixaanaa Gumbii Bordoddeetti haati da'umsaaf ambulaansii waammatte warri tajaajila ambulaansii kennan waan jalaa didaniif lubbuun ishee darbee jedhu jiraattonni.
Itti gaafatamaan waajjira eegumsa fayyaa aanaa Gumbii Bordoddee ambulaansonni aanichaa 2 gara Ciroo ergamaniitu lubbuun haadha tanaa dabartee jedhan. Daayirektarri barnootaa fi kominikeeshinii kan biiroo eegumsa fayyaa Oromiyaa adde Saadaa Ahmad bilbilaan OMN wayita dubbisetti akki jedhan warri darbuu lubbuu haawwaniitiif badii qaban kan itti gaafataman ta'uu dubbatanii jiranii gabaasa dabataa kunuuti. Godina Harargee lixaa aanaa Gumbii Bordoddee araddaa Saamaa keessa kan jiraatan aadde Munoo Huseen gaafa caamsaa torba bara 2012 waaree dura sa'aatii 5 irraa da'umsaaf ciniinsunitti dhufte. Keellaan fayyaa ganda san keessa tajaajila isaaniif ta'u kennuu kan hin dandeenye ta'uu erga barani maatiin isaanii ambulaansii aanichaa waammachuuf bilbilatan. Bulchaan araddaa Saamaa obbo Sa'idoo Abdii OMN'tti bilbilaan akka himanitti haadha umurii 28 tanaa fi daa'ima ishee baraaruuf sa'aatii 5 kaasee irra deddeebiin waajjira eegumsa fayyaa aanaa Gumbii Bordoddee fi shufeer ambulaansiitti bilbilullee tajaajila ambulaansii argachuu hin dandeenye jedhan. Gaafatamaa waajjira fayyaa aanaati. Fayyaa aanaadhaan irraan bilbilee ijoollee bilbilee jawarra maqaa argamu. Warra maqaa argamu ijoollee ani hoogganu. Hoogganaatti ijoolletti bilbilee sadi warra jirti miidhamni warra jirti sun sadi nu qaqqabni jenneen. Inni akkama hin dandeenye qaleenyi jiru naan jire adeenya irra jiraatee Inumaa shufeerri ambulaansii mukarra kaayii gara dhaabbata fayyaa geessinaan jedhe jedhu bulchaan araddaa tanaa fi namoonni achi dubbifne. Haala akkanaa keessatti haati tun gara galgalaa sa'aatii 11tti boqotte. Haala akkanaa keessatti haati tun gara galgalaa sa'aatii 11tti boqotte. Jiraattonni akka himanitti kanaan duras aanichatti araddoota godoo callee fi sabbaqaa irratti lubbuun haawwanii darbaa turuu himu. Magaalaa Bordoddee fi araddaa Saamaa didduu fageenya kiiloomeetira 50tu jira. Dhimma kanarratti itti gaafatamaa waajjira eegumsa fayyaa aanaa Gumbii Bordoddee obbo Zaakir Mohammadiif kan bilbilee yoo ta'u isaan ambulaansonni lamaanuu aanicha keessa akka hin turinii fi magaalaa Ciroo akka oolan dubbatan. Ambulaansii yeroo dhafa ambulaansii biraa bakka haa biraa deemte. Yeroodhaan itti dhaqqabuu dandeenye yeroo dhufetti dandeenye nama qabeetti karaa Ciroo deemee ture jiraani. Ambulaansiin Ciroodha maal godha? Yeroo nama bulchaatu erga aanaa Gumbii. Tole maaliif deeme? Isaatu nama fira isaa Ciroo keessa deemee. Aanaan keessan ambulaansii meeqa qaba obbo Zaakir? Ambulaansii 2 qaba. Tokko yeroo saniif Jawa haadholiif bu'aa qabu fidameetii jaanaa wajjin deeman karaa Ciroo an biyyan jiru ture. Dhimma dhuunfaa maatiitiin karaa deemee ture. Jiru ture jaanaatti fuudhanii deemanii kan karaa Ciroo. Obbo Zaakir ofii isaanii guyyaa sana hojiirraa akka hin turre dubbatanii ambulaansota kanneen gara Ciroo kan erge bulchaa aanaa Gumbii Bordoddee obbo Jamaal Xahaa ta'uu dubbatan. Ambulaansonni kunneen sa'aatii 5 hanga 11 gidduu Ciroo ka'anii ganda Saamaa tana ga'uudhaan haadha tana baraaruu danda'u ture. Bulchaa aanaa Gumbii Bordoddee obbo Jamaal Xahaatiif dhimma kanarratti bilbilleerra silkiin isaanii cufaadha. Sister Saadaa Ahmad daayirektarri kominikeeshinii fi barnoota fayyaa biiroo eegumsa fayyaa Oromiyaa dhimma kanaa fi tajaajila ambulaansii haawwan deessuu irratti akka yaada kennaniif bilbilaan gaafanne. Haati tokko sababa da'umsaatiin du'uun isii dhugaadha. Haati sun lubbuun isii darbee jira. Godina irratti ittisuuf hundeeffame koreen tokko dhaabbatee godina irraa gadi bu'amee koree kana keessatti warri fayyaa maatii keessaa warri faana dha'iinsaatiif ni jira. Kana sirriitti gadi fageenyaan qoratama. Tajaajilli ambulaansiidha. Yeroo hunda dursaa kanneen kan hojjetu haadha. Haati takkalleen sababa ulfaa fi da'umsaatti du'uu hin qabu. Haati takka waggaa duutee utubaa manaatu diigama. Utubaan manaa diigame jechaan maatii bittinnaa'u. Namni kamiyyuu seeraa olii miti. Seeraa olii miti namni kamiyyuu ogeessaas haa ta'u, geggeessaas haa ta'u hundinuu seeraa gadi. Kanaaf sababa
dagannaa yookaan rakkina ogeeyyii fayyaatiin takka rakkoo ambulaansiin fayyaa yeroodhaan dhaquu dhabuudha. Ati tattoo lubbuun ishee kan baatu taate dhaabbatee sirriitti qulqulleessaa seeraaf dhalaa'uudha qaba. Godina addaa Oromiyaa naannoo Finfinneetti barsiisonni aanaa wal maraa fooyya'insi iskeelii mindaa barsiisotaa haala qajeelfama baheen osoo nuuf hin kaffalamin turee jira jechuun komatan. Biiroon Pabliik Sarviisii fi misooma qabeenya namaa Oromiyaa iskeeliin fooyya'insa mindaa hojjettootaa waan hin xumuraminiif hanga sadarkaa hundatti wal fakkaatee xumuramutti barsiisonni eeggachuu qabu jedhanii jiranii Qaasim Amaanoo gabaasa dabataa qabu. Godina addaa naannawa Finfinneetti barsiisonni aanaa wal maraa irraa dhufan iskeeliin fooyya'insa mindaa manni maree bakka bu'ootaa murteesse haala qajeelfamaatiin nuuf raawwatamuu qaba jechuun gaafatanii jiru. Akka barsiisonni kunneen jedhanitti hooggantoonni sadarkaan jiran sababa garagaraa uumuun osoo mindaan harka nu hin gahin qaala'insa jireenyaatiin miidhamaa jirraa jedhan. Hadoolessa tokko 2011 eegalee akka kanfalamu murtaa'ee jira akka guutuu biyyaatti jechaadha akka fedhe. Otoon kanfalamiin har'a ji'a 9 keessa jira. Biiroolee fi hooggantoonni sadarkaa adda addaa irra jiran gaafii mirgaa keenya yeroo gabaabaa keessatti nuuf deebisuu qaba jechuun barsiisonni kunneen komii isaanii dhiyeeffatanii jiru. Miidiyaa adda addaatiin dhageenyu jeejee jedhamee fooyya'insi iskeelii mindaa barsiisotaa ji'a 11ffaa bara 2011 keessa mirkanaa'ee guddinni isaa akka raawwatamu mootummaan labsii dabarsee jira. Mindaan barsiisotaa kan hin kaffalamne yommuu ta'u qaala'insi jireenyaa immoo baay'ee dabalee barsiisota miidhaa jira. Barsiisonni hubamaa jiru. Amma nuti waraqanni baay'ateera. Waraqanni guute, qajeelfamni guute. Kanaaf har'a borotoon jedhamiin kuufama isaa wajjin hanji'a 9 kanfalamuu qabaa. Gaaffii mirgaati. Wanni manni maree bakka bu'oota uummataa barsiisaadhaaf eeyyame. Barsiisaa qofa odoo hin ta'in hojjetaa mootummaatiif jeejee jedhee labse kun raawwiin isaa lafa qabatee argamuu itti jira jechuudha. Yoo raawwiin isaa lafa qabatee hin argamne ta'e immoo wanti gochuu qabu mootummaan akkuma miidiyaadhaan hojjettoota mootummaatiif mindaan dabaleera jedhee torban tokko miidiyaadhaan labsee jireenya yookaan qaala'insa uummataa qaala'insa hojjettoota irratti dabalee kanatti yeroo gabaabaa keessatti hojjettoota mootummaatiif haa ta'u barsiisotaaf kaffaltiin isaa raawwatee sammuun namaa tasgabbaa'ee jireenya isaa geggeessaa hojiin gara fuulduraatti akka milkaa'uuf taasisuun baay'ee murteessaadha jechuudha. Rakkina kana kan uume haala ilaalchaa haala dandeettii namaa iddoo irra jirutu rakkina kana uume. Kanaafuu ammas qaamni kana ilaallatu gama kamiiniyyuu ta'e yeroo gabaabaa keessatti kuufama ji'a 9 akka nuuf kaffalu. Biiroo Pabliik Sarviisii fi misooma qabeenya humna namaa Oromiyaatti itti aanaa biiroo fi itti gaafatamaa dhimmoota siviil sarviisii kan ta'an obbo Yaaqoob Taaddasaa bilbilaan dubbifnee akkana jechuun deebisan. Biiroo barnootaa gaafataati amma hojii qabatteera yeroo dura. Caasaan maaliirraa akka jiru beekanii? Hojjechaa bakka yeroo xumurame isaan argata. Ani xumuramne jechuudha? Yoomitti xumuraminna? Akka hojjetamaa jira, bakkeetti tilmaamamaa jira, yeroo xumuramudha isaan argatu. Oduu keenya xumuraatiin oduu maddeen alarraa argannetti ceenee jira. Pireezidantii ittaanaa Sudaan Kibbaa Dr. Riek Machaarii fi haadha warraa isaanii Anjelina Teenii dabalatee aangawoonni mootummaa olaanoon biyyattii COVID-19 qabamanii jiranii. Dr. Riek Machaar kana dura Eebila 27 qoratamanii koronaa vaayirasii irraa bilisa ta'uun isaanii maddeen himanii jiranii. Walumaa galatti Sudaan Kibbaa keessatti hanga sa'aatii kanatti lakkoofsi namoota koronaa vaayirasiin irratti argamee 347 yoo ta'u dhibee kanaan warri lubbuu dhabe 5 guyyaa waariyoo gabaasa dabataa qaba. Former Vice President Riek Machar and President Salva Kiir. Pireezidaantii ittaanaa Suudaan Kibbaa Dr. Riek Machar Teenii dhurgooteef haadha warri isaa Anjelina dabalatee aangawooti mootummaa Suudaan olaanoon hedduun dhibee COVID-19 qabamu BBC'n gabaase. Irraa hooteen garee finciltoota Suudaan Kibbaa duraanii Dr. Riek Machar haasaa Broadcast Corporation biyyattii irratti taasise. Na dabalatee miseensonni Task Force ittis Coronavirus olaanoon biiroo hedduun vaayirasichaan qabaman jechuun uumatatte. Dr. Machar itti daruun aangawoonni kunneen akka qorataman wanni
taasifamaniif taaksi foorsi keessa namni tokko dhukkubichaan qabamuun isaa waan mirkanaa'eef jechuun afaan guute dubbate. Miseensoti taaksi foorsi Suudaan vaayirasichaan qabamuun isaanii mirkanaa'e kuneen ammaaf biiroo kam keessa hojjetaniif maqaa isaanii mun barbaachisu jechuun dhossa godhan. Ministeerittis biyyattii kataate Riiki Maachaar Injilinee dabalatee hojjettooti waajjira ittaana pirezidaantii hedduun dhibe kanaan yommuu weeraramani. Bu'aan qorannoo miseensota fanii guutuma guutuu roobi kabaram ta'uu himuun irra kooteen dame fayyaa jechuun ministeerii garuu vaayirasichi irra bilis ta'uu beeksisan. Namoonni vaayirasichi kun irratti argaman hedduun isaanii ammaaf fayya gaarii jiruu kajedha ajajaan garee finciltoota duraanii kuneen. Hakiimoonni hordofii tolchuun addi isaan baasanii gargaarsa barbaachisuuf akka isaaniif kennamu. Agasitti immoo akka uummata makamuu hin qabne seera. Kan malee eegdota hojjettoota waajjira isaanii baay'een vaayirasichaan qabamuun isaanii waan mirkanaa'eef. Namoonni kun cuftiin of eeggannoo barbaachisu taasisuun tatamsa'iis vaayirasicha ittisu keessa ga'e isaanii baachuu akka qaban waamicha dhiyeessan. Dr. Riiki Maachaar kanaan dur ebilgaaf 27 qoratamanii kooroonaa vaayirasii irra bilis kan ta'an yommuu ta'u. Suudaan kibbaa keessa walumagala COVID-19 namoota 347 irratti argamuun isaan keessa namoota sharraachisu isaatti dubbata. South Sudan's rebel leader. Daawwattoota OMN oduuwwan sa'aatii kanaaf qabannee goolabnee jirra. Qophiileen Oromiyaa miidiyaa neetwoorkii tufuu daawwadha.